Utuu mootonni addunyaa raafaman akka laaddu, utuu kaabaa kibballaa diina akka leencaa addu, Kukuteen kan ishee doomsee kan ribbaate caccabsee, baran darbamne keessa Yesuustu nu dabarse. Bakakkaa rooba keessa qilleensaa maaf cabbii, hunda isaa nu baraareetu numarraa qoleef Rabbi. Abidda saafaa kaatu biiftuu samii fottoqu, lafa iddoo isaa gadhiisee iddoo isaatii dhoqqoqu, qilleensa maa bubbisee lafarraa nama kaasu, bishaan galaanaa guutee lubbuu waa meeqaa baasu, wanni irra balaamaa galaafata akka golfaa, Yesuusiin irra geenye taaneerra warra golfaa. Bara manaa ba'anii ol deebi'uun cimeetti, guyyaa saafaa qaniidhaan jallootatti dhiyeetti, bara jiru waa meeqaa beekaa addunyaa naasisu, bara diinni obboleessa iyyuu haadha irratti kaasisu, dhukkubni yaaddoo ta'e addunyaa guutuu raasu, lubbuu miliyoonotaa daandii gubbaatti baasu, jireenya gaddaaf gadoo dandamannee mara, Yesuusiin nagaa taanee keenya irra guyyaa. Keenya irra guyyaa har'a. Bara diinni darbatee nu balleessuudhaaf yaale, garuu Yesuus nu loleetu boolla keenyatti awwaale, boolla keenyatti awwaale. Dabarsitee taan bara sana, bara namaan ifamu, bara lagaan gatamu, utuutiin yaadanneeti dhugaadha yaadatamu. Dabarsitee taan bara sana, bara namaan ifamu, bara lagaan gatamu, utuutiin yaadanneeti dhugaadha yaadatamu. Utuutiin yaadannee dhugaadha yaadatamu. Utuutiin yaadannee dhugaadha yaadatamu. Barreen gaddaa dandeessee nageessee tabaranaan, boritti shakkiin qabanii Yesuus koosina manaa. Barreen gaddaa dandeessee nageessee tabaranaan, boritti shakkiin qabanii Yesuus koosina manaa. Dabarsitee dukkaanaa bara boo'ichaa sanaa, michuu koo lafoonaa akkamittan si ganaa. Dabarsitee dukkanaa bara boo'ichaa sanaa, michuu koo lafoonaa akkamittan si ganaa. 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 Olmaa geddanuu dhanarratti lakkaa'essoo himeen xumuru, siif dafqa kooloo laaseen sirbaani siin ala ormaaf hin kurkuru. Kumaatama keessaa filattee waan seenaa laatte maqaa addaa, bara boo'u koo dabarsitee taasichi nafuu fulullee gaddaa. Bara boo'u koo dabarsitee taasichi nafuu fulullee gaddaa. Bara boo'u koo dabarsitee taasichi nafuu fulullee gaddaa. Sichi nafuu fulullee gaddaa. Sichi nafuu fulullee gaddaa. Sichi nafuu fulullee gaddaa. Sichi nafuu fulullee gaddaa. Akka akkasaa himeen fitu akkati itti na dandeesse, amma keenaan geessu Yesuus koo haatumti kooyyuu isheen na deesse. Maana koo dhuftee ni yaabachaa akka namaa narraan deessine, naa goote waan garaan koo yaaddu harka jallootaan hin geessine. Kan kee maalan jedha olmaa keddanuu dhawooti kuma kumaatamaa, hin dagadhu waan kee lafee yoon dammaqee iyyuu natti yaadatamaa. Kan kee maalan jedhare olmaa keddanuu dhawooti kuma kumaatamaa, hin dagadhu waan kee lafee yoon dammaqee iyyuu natti yaadatamaa. Lafee yoon dammaqee iyyuu natti yaadatamaa. Lafee yoon dammaqee iyyuu natti yaadatamaa. Natti yaadatama olmaan kee, natti yaadatama, natti yaadatama olmaan kee, kamiin dagatama. Mi'a gatii qabu baadheeni farda ulfina yaabbadheeni nani malaami mala kaayyoo ergamoota wajjin naqeeni qulqulloota wajjin faarseeni nan jiraadha mirga Waaqayyoo. Fuulleetti fee calaqqisaami urgaa'eetu ofiitti nama harkisa jireenyi mana isaan kuufamu gonfoo warqeerraa hojjetame naqa talfinaatiin kuulamedha boriyyoon kanan badhaafamu. Galataan afaan kosaa geeni kiraaraaf rifuu koo qabbeeni naannoo fuula keenan kaadhu ixaanaaf qumbii koo aarseeni qulqulluu maqaa kee faarseeni ansi qofaam kanan jajadhu. Inni onee ture lalisee inni gogee ture mirgisee boojuu koo deebi'eem dachaani Yesuustu gadda koo dabarsee. Inni onee ture lalisee inni gogee ture mirgisee boojuu koo deebi'ee dachaani Yesuustu gadda koo dabarsee. Yesuustu gadda koo dabarsee. Ameen ameen. Yesuustu gadda koo dabarsee. Yesuustu gadda koo dabarsee. Ameen ameen. Yesuustu gadda koo dabarsee. Dabarseera, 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 dabarseera. Dabarseera qarbii funaansa gandaa dabarseera boo'ichaaf bara gaddaa dabarseera kan jallaatti ilaalamu dabarseera bara dhiirota deemu.